namoota walitti fiduu warra danda'an warra namoota akka isaanii baasuu danda'ani isaan kanaaf ergaa koo dabarseera jechuudha. Mootummaa keessa warra jiruuf dhaamsa dabarseera. Yeroo isaan immoo deebi'an uni warra dana jiru moo waan gochuu barbaannu gochuun irra jirus dubbadheera jechuudha. Inni sadaffaan akka Oromootti arras taanaan sabni keenya haalota adda addaatiin mootummaan kun investimentii gurguddaa gaggeessaa jira. Do or die rajir. Wanta qabu hunduma under its exposure. Authority hunduma fayyadamaa jira. Economiin biyya kana, economiin Ethiopia, economiin administration Abiy du'eera jedhee gadda kallattii tokko sin argisiiseen ture. Isa kana irra deebi'amee miidiyaa irratti ba'aa jira. Reportiin ba'aa jira. Amma gidduu kana gattiidhuma interneetii cufaniif $100 million dhabaniiru kisaaraniiru jedhamee reportiin ba'aa jira. 100 million jechuun Itoophiyaadhaa fi wantoota baay'ee guddaa projektii guddaa hojjechuu danda'a. Har'a qoricha nadaajii waan ittiin bitatanii foreign currency reserve isaanii baay'ee gadi bu'eera. Kana biratti immoo loobistii bitataa jiru. Diplomaasiidhaanii Oromoon hiriira inni biyya alaa kanatti gaggeessaa jiru. Westernitti yaada isaa ibsataa jiru hundumtuu gatii isaan dadhabsiiseef loobistii waan ofii isaanii dadhabanii fi loobistii qarshiidhaan qaxaranii bitataa jiru. Inni kun hundumtuu ikonomii isaanii dadhabsiisaa jira. Haa ta'uyyuu malee istiil ammayyuu kaazinaa isaanii keessa jiruuni Oromoo bitataa jiru. Wanti adda bilisummaa Oromoo irratti kaleessa ta'e amma ta'aa jiru warra wanti hayya duree adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa irratti ta'aa jiru isa kanadha jechuudha. Kanaafi jaarraa 21ffaa irratti namni benefiitiidhaan bitamuun gabrummaa isa jaarraa 4ffaa keessa ture ala waan kan biraan hin jiru. Birrii miliyoona 1 birrii miliyoona 20-30 yoo sii kennanii fudhattee galtee kiisii kee keessa taa'ee yeroo raftu waan ati ittiin bitattu wayyaan ati ittiin bitattee uffattu akkati of gurgurtee wayyicha bitattee dhuffatteetti sittaasa. Ati koo sammuu kee gurgurtee na bitatte siin jedha. Yeroo ati ittiin naxxee nyaata kee nyaattu ati koo of gurgurtee nyaata naan bitattee siin jedhaa jira. Kanaaf Oromoon yeroo itti benefiitiidhaan shawwadame kaaree meetirii 500 lafa Oromoo irratti lafa Oromoo guutuun Oromiyaa kan kee ta'e irratti kaaree meetirii 500 shawwadamtee warri biyya jirtan birrii 10,000 20,000 50,000 maaliif 1,000,000 taate birrii bordar buufettee sammuu kee gurgurtee obboleessa kee kan gurguraa jirtu. Waaqayyo fuuldurattis self conscience waaqayyo sammuu kee keessa kaa'eenis mootummaan umtisii kennerree waan ati gochuu oosana raawwachuu didde borsiinsi galaafata waan ta'eef kallattii kaminuu you are a loser. Conscience keetiin nama kan biraadhaan waaqayyo fuulduratti mootummaadhuma qarshiisi bitate sanaan mataasaa looseriidha jechuudha. Kanaaf jaarraa 21ffaa keessatti namni har'a benefiitiidhaan qarshiidhaan lafaan taayitaadhaan maaliin bitamee qabsoo Oromoo karaa kamiyyuu duubatti deebisu. Qabsoo Oromootti gufuu kan ta'u obboleessa isaa kan dabarsee kennu. Qabsoo Oromoo gara duubaatti deebisuudhaaf kan gufuutti ta'u. Sumaatu deebi'ee galaafatamaa. Goobanaa Daacee bara keenyaa. Goobanaa Daacee jaarraa 21ffaa. Warra biyya keessa jirtan biyya alaa jirtan morgeeji sirraa cufuu danda'a mootummaan. Garuu sammuu kee kuni eenyuun dursee sammuu kee kanatti ceephaa. Saba keessan gurgurataa kan jirtan. Warri mootummaadhaaf basaasaa jirtan. Biyya keessa kan jirtan, biyya alaa kan jirtan. Kallattii adda addaatiin bobbaatanii kan jirtan, benefiitiidhaaf kan socho'aa jirtan. Dhugaan Oromoo, dhiigni Oromoo Waaqayyo saba kanaa waan inni dheebote hin kennaafi tizibtiin isaa garuu kan keessan. Namicha tokkotu ture. Barri beela ta'e saba Israa'el keessatti Waaqayyo bor isa amma beelaa jirtan kana balleessee biyya kana keessatti midhaan irratti
Elakka barbaadattan argattanii quuftanii bultu jedhe. Inni tokko garuu shakke himmame kun hin ta'u jedhe. Ija keetiin argita malee hin nyaattu jedhe. Warri har'a Oromoon hin bilisoomu. Oromoon gabrummaa kana ofirraa hin galagashu. Oromoon kana booda cabeera, kaleessas cabeera, arras cabeera, boorisin caba. Han Oromoo eessayyuu hin ga'u. Kanaaf ani benefitii koo jireenya dhuunfaa koo mijeeffachuun irra jirettanii Oromoon hin bilisoomsa. Waaqayyo Rabbi uumaan tokkichi saba miidhame biran dhaabata. Garuu isinii bilisummaa sana keessaa qoodan qabdan. Birrii isa fudhattan isin nyaattan. Kanaaf warri benefitiidhaaf saba keessan gurguraa jirtan qabsoo Oromoo irratti gufuu taatanii har'a dhaabattanii of ilaaluun keessan dirqama ta'a jechuudha. Kanaaf isa kana irra deebi'een isinitti himaa bolummaadhaan isin gorsaa sagalee Waaqayyoo keessaa quraana keessaa wanta akkasitti jallina wanti argamu hundumtu akka fixeensa bariiti jedha. Fixeensi barii yeroodhaaf chim jedhee guutee dhaabata. Yeroo asii achi dabartee aduun xinnoo masheetti baatu immoo hirgiffedha. Kanaafi akka fixeensa bariiti benefitii isin argattan gammachuu isin argattan har'a qarshii miliyoonii tokko kiisii kee keessatti argitee gammaddee muskii bittee maal gootee cooma murtee cooma nyaachuun biyya kanatti irree hamaadha. Namni nyaachuun barbaadu cooma murtee maal jettee gammachuu yeroodhaaf argachuu dandeessa. Baaxaaris akka fixeensa bariiti. Yeroodhaaf malee hin urgufama, hin harca, duwwaa taata. Saba kanaaf garuu Waaqayyo jira. Waaqayyo lolaa jira. Waaqayyo ka'aa jira. Aduu ifaatu baafi jira. Gammachuun saba kanaa ola deemaa jira malee dhiyaan jiru. Oromoodhaaf bari'aa jira malee itti dhiyaan jiru. Kanaaf namoonni akkasii Oromoon wanta inni bor arguuf jiru keessaa qooda argachuu barbaaddan. Wanta godhaa jirtan irraa of eeggachuun keessan dirqamadha. Kun warra biyya keessa jirtanis warra biyya alaa kana keessa neetwoorkii mootummaatiin hojjettan namoota basaastan namoota keessaan waanii gootan haraas gochuu barbaaddan hundumaa hin ilaallata obbeettu isin beenna. Kanaaf hojii kanarraa dhaabadhaa. Waaqayyo sitti hin gammadu. Conscious self conscious Waaqayyo sin keessa kaa'erree ammumayyuu sin itti maayira. Yeroo dhiigni obboleessa kee dhangala'u ati quuftee yoo bulte iyyuu waa tokko faayidaan qabu. Kanaaf dhaabadhaan isiniin jedha. Ergaa ani qabu obboloota kootii fi isuma kanaa jechuudha. Haaluma kanaan egaan ergaa afaan Oromoo sa'aatii koo duukaa deemuudhaafi afaan Oromootiin ergaan qabu kanuma irratti dhaabeen gara dhuma irratti samarii isaatiin waa tokko tokko jechuu yaada. Garuu ammayyuu jabaannee hojjechuu qabna, wal dhaggeeffachuu qabna, irratti hojjetamuu qaba. Qeerroon biyya keessaa kana caalaa jabaachuu qabdu. Arran deebi'ee jedha qabsoo uummata Oromoo keessatti amantii kamiin iyyuu daangeffachuun walitti dhufuun nurra hin jiru, amantiidhaan wal qooduun nurra hin jiru. Kanaaf isa kanarra dhaabannee adaraa tokkummaa Oromoo jabeessineetti fufuun nurra jiran jedha. Garuu immoo generally speaking wanti achi as adeemaa jiru baay'ee gaariidha. Wantoonni promising ta'aa jiran tokkummaa sanarratti akkuma dabalee dubbadhee qabsoon ijoolleen caakkaa keessa jirtu waboon godhaa jirtu baay'ee progressive ta'aa jira. Kanaaf Oromoon inni nagaa qabsoo nagaatti amanus inni qabsoo hidhannaatti amanus kallattii hundumaan amma inni dhagaasii achitti darbatetti gargaaruu qabna. Kanaaf obboloota keenya ijoollee keenya warra qabsoo Oromoo caakkaa keessa ta'anii har'a at least waraanumarree baalaansii waraanaarree gara isaaniitti attentionii sanarree gara isaaniitti goototanii jiran jabaataa jiru waan ta'eef kallattii adda addaan dhagaarra waan ta'eef isa kana jabeessaa isiniin jenna. An personally qabsoo nagaatti namana garuu Oromoon hidhannaa isa barbaachisa. Har'a Oromoon Afrikaa keessa jira. Afrikaan immoo kamiin iyyuu dimokiraasiin dhiyaatee jabaatee maal jenneennu hidhannoo qawwee bargaining power Oromoorree dabaluudhaaf waboon caakkaa keessa jirtu har'a bargaining buustu waan ta'eef isa kanas immoo akkuma ergaatti warri dandeessan warri kallattii sanaan hojjetaa jirtanii irratti jabaadha. Nuquunnama isin gargaara financially.
kanaafi jabaadhaa isiniin jechuun barbaada warri biyya keessaas warri biyya alaatis neetworkii waboo gargaaruudhaaf jabeestanii hojjetaa jirtan jabaadhaa Oromoon kallattii hundumaan yoo humna qabaate bargaining power isaa hin dabala malee gadi hin buusu ማርፋት ገደራ ምናልባት እዚህ ውስጥ ኦሮምኛ ላይ የማትሰሙ ልትኖሩ ትችላላችሁ ወይ ደግሞ ከዚህ በኋላም ገብታችሁ ልትሰሙ ትችላላችሁ ግን መልእክት አለኝ ለአማ ትላንትና የአማራ ብልጽግና ያወጣውን አጀንዳ አይታችኋል እኔ ስለ አጀንዳው ማውራት አይደለም ፍላጎቴ ግን የኦሮሞ ስትራቴጂ ከናንተ አጀንዳ በላይ መሆኑን ለማሳየት ነው አንደኛ እንዴት ከናንተ በላይ እንደሚሆን ለማሳየት ኢንፎርሜሽናችሁን በቴክኖሎጂ በልጧችሁ ኦሮሞ ሊክ አርጎ ቤታችሁ ውስጥ የምትመክሩትን ገና እየተነሰሳችሁት ያላችሁትን አጀንዳ እያቦካችሁት ያላችሁትን አጀንዳ ኦሮሞ እጁ ላይ እንደሆነ እናንተ ኦሮሞ ታስሯል ኦሮሞ ተሰብሯል ኦሮሞ ከዚህ በኋላ አይነሳም ብላችሁ ውስኪ የምትራጩት ዛሬም በስትራቴጂ ዛሬ በእውነታውን ይዞ ዛሬ በቴክኖሎጂ ኦሮሞ ከናንተ በልጦ እንደሚገኝ ትላንትና እናንተ ልታቦኩት ያሰባችሁትን አጀንዳ ሊካርጎ እጁ አስገብቶ እርቃናችሁን በማስቀረቱ ኦሮሞ ከናንተ በላይ መሆኑን አስመስክረዋል ይሄኛውን ኮንግራቹሌሽን ልል ነው ለኦሮሞ ህዝብ ምንም እንኳን እናንተ ብትፈነጥዙም ምንም እንኳን እናንተ አሁን ሁሉም ነገር ከኛ ጋር ነው ብትሉም እናንተ በየቤታችሁ የምታቦኩትን አጀንዳ ሁለት ሶስቱ ናችሁ የምታወሩትን በሙሉ የኦሮሞ እጅ መሆኑን ማወቅ የግድ ነው ስለዚህ በዲፕሎማሲ እውነታውን ይዞ በመሄድ ትግሉን ስትራግሉን በስትራቴጂ በመንደፍ በቴክኖሎጂ በመንደፍ በእውቀት በማስደገፍ ኦሮሞ ከናንተ በላይ አሁንም በስትራግሉ እናንተን በልጦ እንዳለ አስረግጬ ልነግራችሁ ፈልጌ ነው ለዚህ a good example is ትላንትና ከአማራ ብልጽግና ሊክ የተደረገው አጫሉን እንዴት እንዳስገደሉ ራሳቸው ያስመሰከሩበት እምዬ ምኒልክ ብሎ እነሱ የሚጨፍሩበት እምዬ ምኒልክ የሚለው ብሎ የሚነሳውን በሙሉ ልታከስሙበት የነበረባችሁን ወይ ደግሞ ያሰባችሁበት ያለውን አጀንዳና ስትራቴጂ ቀድሞ ኦሮሞ እጁ አስገብቶ ከናንተ በሁሉም ቀድሞ እየሄደ እንደሆነ በዚህኛው ተስፋ ላስቆርጣችሁ ነው ይሄንን አጀንዳ ለመናገር የፈለኩት እያንዳንዱን የተነደፈውን ስትራቴጂ አይደለም መናገር የፈለኩት ምንም ብታቦኩ ምንም ብትጋግሩ ምንም ብታረጉ እናንተ የምትሰሩት በሙሉ እጃችን እንደሆነ አጀንዳችሁ እጃችን ላይ እንደሆነ የኦሮሞ እጅ ገብቶ እንደሆነ እሱን አስረግጬ ልነግራችሁ ነው ሁለተኛ ልክ እናንተ ትላንትና የአማራ ጠላት በሌሎች ክልሎች ውስጥ ለአንዴና ለመጨረሻ እንመታለን ብላችሁ አጀንዳችሁ ሊክ በተደረገው በዛኛው ሌሊት በዘሴም ዴት ምስኪኑ የአማራ ህዝብ ከብሔር ብሔረሰቦች ጋር አብሮ የሚኖረውን አማራ ህዝብ ላይ ጦርነት እንዳወጃችሁ አለማወቃችሁን ዛሬ ነው ትላንትና ማታ በኒሻንጉል ጉሙዝ ውስጥ ያለቁት የአማራ ህዝብ ዋናው ምስክር ነው የናንተ አጉል ፉከራ የናንተ አጉል ፍርምኞት ይፍሳችሁ ሁሉንም በእጃችሁ እንዳስገባችሁ አርጋችሁ ያወራችሁት ያለው እያንዳንዱን የአማራ ተወላጅ ብሔር ብሔረሰቦች ጋር ለዘመናት አብሮ የኖረውን ህይወት አደጋ ላይ ጥላችሁ ወሬ ብቻ እንደምታወሩ ማንንም ለማስተረፍ እንኳን ችሎታ እንደሌላችሁ ዕውቀት እንደሌላችሁ
አጀንዳ እንደሌላችሁ አጀንዳችሁ የአማራ ህዝብንም እንደማይወክል ያስመሰከረ መሆኑን የአማራ ህዝብንም አደጋ ላይ እንደጣለ መላልሳችሁ እንድታስቡበት ላስገነዝባችሁ ነበር የመጣሁት። ሁለተኛው ፖይንቴ እናንተ የምታረጉት ዌስተርን ወርልድ ላይ ቁጭ ብላችሁ የምትፎክሩ አማራ ክልል ወይ ደግሞ ዛሬ አብይ ስር ተሾግጣችሁ ፍንፍኔ ላይ ተሰብስባችሁ የምታወሩት ኦሮሚያ ላይ አንድ አማራ ማትረፍ እንደማትችሉ ሶማሌ ውስጥ አንድ አማራ ማትረፍ እንደማትችሉ በኒሻንጉል ጉሙዝ ውስጥ አንድ አማራ ማትረፍ እንደማትችሉ ጋምቤላ ውስጥ አንድ አማራ ማትረፍ እንደማትችሉ ደቡብ ውስጥ አንድ አማራ ማትረፍ እንደማትችሉ ደቡብ ብሔረሰቦች ውስጥ አፋር ውስጥ ትግራይ ውስጥ አንድ አማራ ማትረፍ እንደማትችሉ ልትገነዘቡ ይገባል። ግንዛቤው ለምን አስፈለገ? ማጆሪቲውን አማራን ሐሳባችሁ ማጆሪቲውን አማራን እንደማይወክል አደጋ እንደሆነ እንኳን ለሀገሪቷ እንኳን ለሌሎች ብሔረሰቦች እናንተ ወከልን የምትሉት አማራ ከአማራ አብራክ ወጣን የምትሉት ራሳችሁ የነፍጠኛው ስርዓት የአማራን ህዝብ ራሱ እየበላ እንደሆነ እንድታቁን። ስለዚህ አጀንዳችሁ ገና ከመነሻው from the starting point ገና የሩጫው ፊሽካ ሳይደወል ወይ ደግሞ የሩጫው ጥይት ሳይተኮስ አጫሉ ስለሞተ ብቻ ተተኮሰ መስላችሁ ነበር። አብይ ከናንተ ጋር ስለሆነ ዛሬ ፊሽካው ተተኮሰ መስላችሁ ነበር። ገና ሳይተኮስ ህዝባችሁን ዋጋ ያስከፈላችሁ መሆናችሁን እንድታቁን። ስለዚህ ከጅምሩ አጀንዳችሁ የከሰረ የ21ኛው ክፍለ ዘመን አጀንዳ እንዳልሆነ የ10ኛው ክፍለ ዘመን የ4ኛው ክፍለ ዘመን ድሮ አባቶቻችን ቴክኖሎጂ ባልተስፋፋበት እንዲህ ዓለም በግሎባላይዜሽን ባልተጠቃቀፈችበት ዘመን በአጼዎቹ ዘመን የአጼዎቹ ስርዓት ስቲል ዓመተ ምሕረቱ እንኳን የአጼዎቹ ዘመን መሆኑን አጀንዳችሁ ከጅማራው መውደቁን አውቃችሁ ዛሬ ህዝባችሁን ለማትረፍ ቆም ብላችሁ እንድታስቡ ከብሔረሰቦች ጋር እንድትቆሙ አብይ አህመድ የሚባለው ሰውዬ ለናንተ ራሱ መልሶ ነፍጠኛ እንደሆነ የናንተ አጀንዳ እንኳን ለሌሎች ብሔረሰቦች አይደለም ለራሱ ለአማራ ለጭቁን አማራው ከወንድሞቹ ጋር አብሮ የሚኖረው ለዘመናት ንብረት አፍርቶ የሚኖረውን አማራን እንኳን እንደማይወክል እንደማይጠቅም በኒሻንጉል ላይ የተፈጸመው ቆንጆ ጅማሮና ቆንጆ ማሳያ ወይ ደግሞ ኢንዲኬቲቭ ኢኩዌሽን መሆኑን እንድታቁ ነው። አጀንዳችሁ ከመጀመሪያው እንደከሸፈ አጀንዳችሁ ከመጀመሪያው እንደወደቀ ስለዚህ ያለው አማራጭ የአማራ ብልጽግናውን አብንሆን ሶኤቨር ብሔረሰቦች ጋር በእኩልነት መኖር አማራጭ ሳይሆን የውዴታ ግዴታ እንደሆነ ኢትዮጵያ የምትባለው ሀገር ከዚህ በኋላ የነፍጠኛውን ስርዓት በአራተኛው ክፍለ ዘመን በ10ኛው ክፍለ ዘመን የሰራውን በ21ኛው ክፍለ ዘመን በግሎባላይዜሽን ዘመን ወጣቱ ዛሬ በቴክኖሎጂ ከዓለም ጋር በሚውልበት ሰዓት አፍሪካ ሆኖ ገና ዋሽንግተን ዲሲ ኒውዮርክ ስቶክ ማርኬት እንደዋለ ገና ወለጋ ጫፍ ላይ ቁጭ ብሎ የአሜሪካ ኒውዮርክ ስቶክ ማርኬት ምን ላይ እንደሆነ በደቂቃ ቁጭ ብሎ የሚያይበት ዘመን ላይ እናንተስ ግን ዛሬም የ10ኛው ክፍለ ዘመን ስርዓት እናካይዳለን ብላችሁ ውስኪ የምትራጩት ዛሬ ኦሮሞ ስለታሰረ አጀንዳችሁን ፍትፍት ታርጋችሁ ብታወጡም ሊክ አርገን አውጥተን ለዓለም ዘርግፈን የተዘረገፈው አጀንዳ ደግሞ ኢሚዲየትሊ ስራ እንዳስጀመረ ጭቁኑን በኒሻንጉል ውስጥ የሚኖረውን አማራውን በአንድ ሌሊት እንዳስጨፈጨፈ
ይሄ ደግሞ ቀጣይነት ያለው መሆኑን አማራ ኦሮሚያ ውስጥ ይሁን በሌላ ውስጥ ይሁን ሁሉም ክልል ውስጥ ለራሳችሁ ብሔር አደጋ እንደሆናችሁ አውቃችሁ አጀንዳችሁ የከሸፈ አጀንዳ መሆኑን አውቃችሁ ዛሬ ቆም ብላችሁ ራሳችሁን እንድታስቡ ወንድማዊ ምክራችን ልንሰጣችሁ መተናል ማለት ነው አንደኛ አጀንዳችሁ ራሱ ሁለትም ሆናችሁ ሶስትም ሆናችሁ መቶም ሆናችሁ እንደ ፓርቲም እንደ ዩኒየንም እንደ አሶሲዬሽንም የምታወሩት የኦሮሞ እጅ ገብቶ እንደሆነ ኦሮሞ ዛሬ እውነቱን ይዞ አጀንዳውን ስትራቴጂካሊ ነድፎ በቴክኖሎጂ አስደግፎ በእውቀት አስደግፎ መቼም ተሸናፊ እንዳይሆን እውነት ብትቀጥንም እንደማትቆረጥ ወይንም እንደማትሰበር እንደሚያሳየው ሁሉ የኦሮሞ ስትራግል ከናንተ ስትራግል አድቫንስድ መሆኑን ሊክ የተደረገው እንዴት ሊክ እንደተደረጋችሁ ቆም ብላችሁ ሊክ የተደረገ አጀንዳችሁ ደግሞ የ10ኛው ክፍለ ዘመን እንጂ በግሎባላይዜሽን ዘመን በ21ኛው ክፍለ ዘመን ሊፈጸም የማይችል ዝም ብሎ ከምኞት ያላለፈ አጀንዳ መሆኑን አውቃችሁ ቆም ብላችሁ እንድታስቡ ነው ያለ ኦሮሞ ያለ ብሔረሰቦች የትም መድረስ እንደማይቻል አጀንዳችሁ የትም መድረስ እንደማይችል አውቃችሁ ቆም ብላችሁ እንድታስቡ ነው ለህዝባችሁ ስትሉ አብይ አህመድ ዛሬ እናንተም ልትደግፉት የምትሮጡት ደግሞ ለእናንተም እንደማይሆን ይሄንን እነሱንም ጠይቋቸው ከሱ ጋር የሚሰሩትን አማራ ልጆችን ጠይቋቸው እሱ ለስልጣኑ ነው እንጂ ኢትዮጵያ የሚለው ራሱ አውቆ እንደሆነ ኦሮሞ ጋር ሲመጣ በኦሮምኛ የሚያወራው አማራ ጋር እናንተ ጋር ሲያወራ በአማርኛ የሚያወራው ለትግሬዎች በትግረኛ የሚያወራው ቶታሊ የማይገናኝ ሰውየው አደበላልቆ እድሜውን ለማራዘም የምጥር እንጂ ለእናንተም እንደማይሆን በቀደምም ተናግረናል እናንተም ታውቃላችሁ ነገም የምጥሩም ነገም እያንዳንድሽ ላይ እንደሚሆን አብይ ካልወረደ እናንተም ሰላም እንደማታገኙ ያዛ በቤተ መንግስቱ ተተከለላችሁን የሬሳ ሐውልት ራሱ ሊፈነቅል እንደሆነ አስቀድሜ ሊነግር ይፈልጋለሁ አብይ ላንተም አይሆንም ለማንም አይሆንም already he just declared that ስለዚህ የአማራ ልጆች አብይም እንደማያዋጣችሁ አጀንዳችሁም የከሸፈ አጀንዳ እንደሆነ አውቃችሁ ቆም ብላችሁ እንድታስቡ አደራ እንላለን ማለት ነው በመጨረሻ ለተጋሩ ወንድሞቻችን እንኳን ጻፍጻኩም ወዲ ተጋሩ እኔ በትግርኛ ብዙ ማውራትን ፈልጌ አይደለም ግን ዛሬ የትግርኛ ትግሬ ወንድሞቻችን እርግጥ ነው በነፃ ሀገር እየኖራችሁ ነው እርግጥ ነው ዛሬ የምትፈልጉትን እያረጋችሁ ነው ግን ዛሬ አብይ አህመድ በትግርኛ ወርቶ ነገሮችን ለማቀዝቀዝ ቢሞክርም ኦሮሞን እስኪመታና ኦሮሞ ላይ ያለውን ግፍት እስኪበርድለት ነው እንጂ ወደ እናንተም ይመጣል ስለዚህ ዛሬ ምርጫ ልታካሂዱ ነው ኢየሱስ ዛሬ ዘጉድ አጀንዳ መንግስትን ቢዚ የሚያረግበት ግን ኦሮሞ እየሞተ ኦሮሞ ወንድሞቻችሁ እየታሰሩ እየሞተ ቄሮ ለብቻው ትግል እያረገ ኦሮሞ ትግሩን አጧጥፎ አብይን ካሽ መደመረ በኋላ አብረን እንድንሰራ ከፈለጋችሁ እናንተም በየፊናችሁ ትግላችሁ ማድረግ አለባችሁ ዛሬ አለው አንዳንድ የትግሬ አክቲቪስቶች በልቄሮ ሙት ቄሮ እንዲሁን ይያሉ ነው ቄሮ እንዲሁን የሚለውን ማኛም ይያልን ነው እዚህ ቁጭ ብለን ግን እናንተ በተቻላችሁ መጠን ይሄ ስትራቴጂካሊ የምትጫወቱበትን ተታችሁ መሳሪያ ይዛችኋል የተደራጀ መሳሪያ ይዛችኋል ስለዚህ አብይ እስኪመጣብን አንጠብቅም ብላችሁ አብይ እስከሚመጣባችሁ ቁጭ ብላችሁ ከምትጠብቁ ዛሬ ከምቦት